Metabelijinii kana bani mentala totti suuqi metabelijinii tan. Gurbattuma munaagee tana ijaan argaa ishiin ajibbisiisa. Kunoo har'a qubna gara naasaa dhugaa kan kana dura haasa'een beeku. Meeloo kana kanumatti munaagdi kan waan tolu naasa'u. Maali isin toona beektan akkamittiin oduu kiyya dhaggeeffachuu diddoo abbaa galoo yoo isin hin dhaggeeffanne eenyu dhaggeeffata? Haasa'ii bakka kunoo jalqabneerra. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya amma guyyaa keessaa sa'aatii 7:75 ta'eera. Saanduuqii televezyiinirraa 7:75 7:75 jechuun kiyya 8:15 jechuu barbaadetan. Oduu kanaan isinitti immoo asmaamoo keessan asmushaa jalqabarratti hangafoota oduu. Opereeshinii waraanni biyyattii taasiseen guutummaa Oromiyaa keessatti guyyaa kaleessaa irraa jalqabee farreen nageenya hawaasa keenya keessa socho'anii dararaa hamaa akkasumas miidhaa qaamaa fi saamicha jecha lubbuu uummata keenya irraan gahaa turan 1400 fi wayi harkaan qabamuu isaanii BBC'n gabaaseera. Maali?